بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوتا كتاب أسوة للعالمين، كتاب خنا برنوتا صلى الله ديمنا سينا نبي خينيا عليه الصلاة والسلام. حالا في أملا ببريدة نبي كينيا قبو صلى الله عليه وسلم، خربين قرآن خيستي إنك لعلى خلق عظيم، ربين جين سبحانه وتعالى حال ببريدة سن لا تري أكا اتهد أمنوف جروتين خيست أكا حال سنين فكانوف حال ببريدة نبين كين يقبو صلى الله عليه وسلم سلا لا تري ونخلي لالميتما ورقرتي هفو سنتاني جروتين خيست جرين خين خيست أكاتا خين هند خيست أكا أكنا فكان هم دندمي تكت يو دبا دبت اللي فكاتو دتمني أكا أكنا فكيسنو سني في وني سيراخنا لالو جروب دوبا حياة إسلاماتي جرون نبي خينيا صلى الله عليه وسلم علمي أفدن ديس خيساو نما دعوة قدو نما وابرسيس نما واقرازس نما تلقى إسلاما حركة ساجر نموت خناف سيران كون أكا روح اتلالم لأنه هجي في هجمان نبي خينيا صلى الله عليه وسلم maatii isarraa kaasee hanga hawaasa hoogganuu ga'utti hundi as keessa jiraatu. Wanni waan seenaa wajjin wal qabatu waan ta'eef barattoonni keenyaa fi sheekan barsiisanilleen waan kanatti hin xiyyeeffatan. Li'annahu tartiiba 40 irraa ka'anii asiin ilaa sunanaa gaara bahan kana keessa siiraan kun bakkuma muraasaa jira. كتاب المناقب جاء إمام البخاري رحمه الله كتاب المغازي والسير، المغازي والسير جاء حديث بابا تقول في ديوان كان مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم حالا في عمل سير نبي خينيا صلى الله عليه وسلم. سيران كوني علماء الإسلام كأجلو إرد لقي واللي سكأجلو بيخو قبل سند سا أكما حديث الرد لغنتي الرد لغن وان سند للافا في سند بكان قمني إرى قل قل ليسن وان قل قل ليته أمتا فكا إهاتو تاسسني قل قل لاوي سيران كن كتابته الدو خيست أكنم لتفيدة تهججول جرون ما خيست حياة نبي محمد صلى الله عليه وسلم سينا إساني بيخون درقمتا رحمته صلى الله عليه وسلم الرخنا لال رحمة نبي خينيا صلى الله عليه وسلم أكمل رحمة أكك أبنتو رحمة ربي إساني خن رحمة إساني سن الرأي رحمة مدسي فنلوتي يا ربي فدي رحمة إساني سن الرأي رحمة شارجي قد أنلوتي مي رحمة ساني لال. إن الرحمة صفة من صفات الله تبارك وتعالى. رحمني صفة ربي خينيات الرحمن الرحيم جيو فيها ربي سبحانه وتعالى. درا بسم الله خيسا وان درا علمنا ماجو خيسا والنجرو صفة رحمتها تجرد. مقال ربي هدو جرا مقال ربي هدو جرو سنين ربي مقاسني وان إيقل بسم الله الرحمن الرحيم جون إيقل مالف رحمة أمتها الدرة وهند درة وان أتي ربي خيت الرا دغيسو رحمة دو رحمة ربي بل إنسا أكا قبروني أسماء خنرد أبتني رحمة ربي وفي خجيلا جيجولا نمتيجي ورقم موجي حديث دغي نبي صلى الله عليه وسلم ربي إني خوف لخجو يا إرقما ربي ربي إني خوف لهاجي إني خوف لهاجي لن نعدم خيرا من ربي يدحك جي. Eega Rabbiin ka koflu taate waa kheyrii irraa hin dhabnu jee Rabbii koflu irraa. Kana wa kalaame sifa rahmataa guyyuu hogga qaraatu Arrahmaani Rahiim hogga ji'u rahmata kana kajeelta jechuudha. Amma gartee mee rahmata nabii keenyaa rahmanni sifa Rabbii keenyaati. Wa min aziimi rahmatihi sallallahu alaihi wasallam ومن عظيم رحمته عز وجل رحمن ربي خينيا قدنا الرا أنه أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم نبي محمد إرجع رحمة للبشرية كلها وان دنياتنا الرجل إلمان آدمي نبي محمد صلى الله عليه وسلم ربين رحمته قد إرجع مالف لإخراج الناس من الظلمات إلى النور. Ilma namaa dukkanarraa gama ifaa baasuudhaaf, dukkana jallinarraa gama qaceelloo, dukkana kufrirraa gama iimaanaa, dukkana shirkirraa gama tawhiidaa, dukkana bid'arraa gama sunnaa. Akkasii jechuudha bar. Zulumaat. Zulumaatu ba'duhaa fawqa ba'd. Dukkana tuulaa tana keessaa dukkana wallaalarraa gama beekumsaa akka nama baasuuf Rabbiin Nabi Muhammad erge sallallahu alaihi wasallam. وهو ما أخبر به تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نتي واسن إرجني بر ونسي إرجني بر رحمة عالماتي. أمة عذبوا في مي بر أمة تنكو في مي ركو خيسانا ما باسو ركونا مرة حفليسو تنكينا مرة حفليسو خنام دف النبي كenya محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين جنان ملايكم تنو حكا جيلت جديبا نتلين عالم خيس جرا كانوا كلامي عالم خيس جرا رحمن نكون نقبون أولو نمامي إلمان آدمي من ملايكنون خجيلت جاندو أكنت رحمني صفة نبي خينيات. ولذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كثيرا ما يقول تنافي دون بين كين جاء دوب صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إنما أنا رحمة مهدى. أني بر رحمتك خخنا أمتها بكنا ميجي النبي صلى الله عليه وسلم رحمة خنا ربي برا أمتها خنا ميجي ستوتا خنا ربي برا أمتها بكنا مي أني رحمة سنجا نبي كنيا عليه الصلاة والسلام. حديث خنا أسرت أبا باسل في دارمي كيف كان أول شأن النبي صلى الله عليه وسلم أكسيرتي وجها سونتا رحمة نبي كان يمتم ما سانيتو رحمة صلى الله عليه وسلم رحمة ربي هدية أمتها خير نجي. فكانت رحمته عامة للناس جميعا. رحمة النبي خير عليه الصلاة والسلام خا أمته هندات خا قصتكاتين عربات الليمي خا قصتكات الليمي عالم جني وان دنيا تنرجرو المنا ما وان جار المنا ما هنداف رحمة النبي والقيادة صلى الله عليه وسلم. وخاصة كذلك لأمته خيست مو رحمة أمة ساتف النبي صلى الله عليه وسلم رئيتيسا توفيق خيست تيسا جان بيتا رئيتيسا تي خيستي تي سم خيس يرتي به امو رئي ولي غلطي سيدا تيمو خيستي سيدا اكسي يچو رحمن النبي كنيا صلى الله عليه وسلم خيساو امته اني مقاد اوته مقا اسا اوته في اني مقاد اوته تي ارغمه سمال غافتاو يچو. ولننظر الى حديثه مي حديث سهلالو الذي قال فيه خنبين جيس خيتي صلى الله عليه وسلم إنما مثلي ومثل الناس كمثل رجل استوقد نارا. فكنتي يا في فكين أمتا فكنتي يا في فكين أمتا نتي إرقمي أكنما تقوخ إبد بوبي سيجي إبد شيدي راري خيسة تجيبه إبد اللين بيس ولي لما بيس إبد راري خيسة شدان اتفايدة هندن دي سوبر بني في إبليسون أدى خا راري تنا خيسة جرو يواو ريبا خنا خيسة جرو وقا إبد خنا الدكنا تنا خيسة إبد أرجع بنيسو قنون دي بكا جرو راقرو إبد خنا دفدو أكاسي راري تقبي إبد شي دلالي أمو ما إدانو مرة غازي. Maaltu akkas isa godha? Bineensi kun maal barbaada? Akka waan mana keessa jiruu hulaan akka waan bakka san taatee seeyaa, inni bakka iftu san hulaa gadi hin bayan. Akkasitti fakkaata. Hulaa tana deematu. Ani akka nama ibidda shidee, falammaa adaa'at maa hawlahu, hogga ibiddi kun uf moggaa ibse, ja'ala al-faraashu, billaachaa fi cirriqqoo fi wahaadhihi dawaab, bineeyyi wanni ibliisonni adda addaa, allatii taqa'u fi naari, ta ibidda barbaaddu tun, ta ibidda keessa buutu tun, yaqa'na fiiha, ibidda kana keessa bu'uu seente. Ibidda inni shide kana gamaa gamana bineeyyi wanni bararu tun, wanni akka korophiisaa fi billaachaa fi cirriqoo hundi ibidda kana yaate. Namtichi kun duuba ibidda kana bira dhaabbatee waan kana irraa hayyisatu. Wanni kun hayyisuu hin ta'u, hedduu hamaa beeku. Jihaa hundaanuu ibidda deema, ati immoo irraa hayyifte dhaabbattee. Yoo ji'i tokkumaa lama akkana goote malee hunda dhoorkuu hin dandeessu. Akkasanii jedhu. Duuba isa akkasi dhoorku san, faja'ala yanzi'uhunna, irraa dhoorka ibiddarraa, wayaglibnahu, isa injifataniit, fayaqtaximna fiihaa, ibidda san keessa seenan jedhu. Ani akkasi jedhe, fa'ana aakhidhun bihujazikum, ani mudhii teessan qabeetiin ibiddarraa isin harkisa, isin ammoo na harkaa futtifattanii ibidda san keessa buutan jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oduman isin hayyisu, oduman isin dhoorku, dilli barnootaa kun, dilli ta'aaliimaa kun, dilli ifaajee kun. Kan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ifaajee godhaa turan. Har'a cufti nama waa qara'u, cufti nama waa himu, cufti nama khutbaa godhu, cufti nama waa qaraasisu turjumaana nabirraa ta'eetii bar. Anama yeroon as taa'u bar akka amiinitti himi bar. Ergaa san dabarsuudha. Kana wakalaame cufti nama ilaa qiyaaman dhaabbattu waan akkanaatiin dhaabbatu wakiila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waanuma afaan isaaniitii bahe sani haarayoomsaa jira. Waanuma isaan gaafa san Arabaan dubbatan santu asitti Oromoffa deebi'ee, achi Somaalaffa deebi'ee, achi Amaaraffa deebi'ee, achi Chaayina deebi'ee, achi Ingilishii deebi'ee, kuuni Turkii deebi'ee, Ispaanishii deebi'ee, dachii Rabbii kolkoloo dachii wal ga'ee. Hundi turjumaana. Akkasi katabe. Sawaabni deemee ka eenyuti? Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takkaa nama kheyriin isaa guddatte, ilma nama Rabbiin uume keessa akka Nabii keenya Muhammad hin jiru sallallahu alaihi wasallam. Salawaata ofirraa dhiisaa isin. Waltaanee jirraami? Lakki hin buusinaa. Maal isinii godha? Maal isinii godha? Maal godhan haa dhiisanii Sheekh Ibrahim. Kanoo kadhaa. Amma gartanii ilaal, namaa kheyrii argate akka Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jiru. Cufti waan nuti amma bismillah jennu, cufti nuti ashhadu an laa ilaaha illallah jennu, cufti nuti faatihaa qaraanu, cufti salaannu kun eenyu abbaan? Abbaan isaanii. Namni kheyrii takka irra nama qaceelche falahu mithlu ajri faa'ilihi hin jenne. Duniyaan tun guutuun akkasi Nabii keenyaaf alayhi salaatu wassalaam. Akkanattin ibiddarraa isin qaba, na harkaa baatanii ibiddatti fiiydanii jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haadhihi rahmatun ghayr masbuuqa, kuni rahmata takkaa rahmanni akkanaa isa duran dabriin, laa yumaathiluhaa, rahmanni tokko isan fakkaanne, ow yaqtaribu minhaa, rahmanni tokko ittin dhiyaanne, fil caalami, caalama keessatti duuba. Hangam takka ummata isaatiif akka dhimmu, dhaabbadheetiin ibiddarraa isin qaba, isin na harkaa futtifattanii ibiddatti deemtan hoggaa jiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, takkaa rahmanni akkanaa duniyaa keessatti hin dabarre jedhanii. Maal rahmanni isaanii nuti qaraanuus qara'uu baannuus, dubbifnuus dubbisuu baannuus, rahmanni isaanii bakkuma jiraa bara. Hadaraa faayidaan hin irraanfatinaa. Faayidaan sifa rahmataa san akkamitti uf bira finna. Wanni siiraa kana qaraanuuf sifa rahmataa san akkamitti nurratti argamti. Namni da'waa godhu, namni waa qaraasisu yoo hujii isaa keessaa rahmanni dhabame haa ofirraa dhiisu. Anaa isinii hima. Haa ofirraa dhiisu. Inninuu matummaan isaatiifuu rahmatatti haajama. Adeemsa keenyaa fi mu'aamalaan teenya, hujiin nuti hojjannu xiqqaa fi guddaa wajjiin hujii rahmanni keessa jiru. Tahuudha qabdi jechu duuba. Laqad shamilat rahmatuhu alkibaara wassigaar. Rahmanni nabii keenyaa xiqqaa fi guddaa wal geesse. Akka namoota gariitiimi. Rahmanni isaanii xiqqaanis rahmata isaanii argate, guddaanis argate. Warrijaala wannisaa. Dhiiraa dubartillee wal geesse. Wal qariiba wal ba'iid. Nama dhihoo jiruu fi rahimaa fi ka rahima hin ta'inillee rahmanni nabii keenyaa wal gahe sallallahu alaihi wasallam. Bali sadiiqa wal aduwwa. Nama hiriyaa isaaniitii fi aduwwi isaanilleen rahmata nabii keenyaa argate sallallahu alaihi wasallam. Aduwwilleen ka silaa isaaniin xilaatalleen rahmata nabii keenyaa argate sallallahu alaihi wasallam. Kama annahaa kadhalik leysat mahduudatan bimakaanin ow zamaan. Rahmanni isaanii ammas daangeyfamtuudhaami. Bakkaan hin daangoytu, zamanaan hin daanga'u rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Zamanni isa hin daangeysu. Bakkiti isa hin daangeysitu. Naannoon hin daangeysitu. Nabiyyi caalamaati sallallahu alaihi wasallam. Rahmata caalamaatiif ergame. Caalama wal gahe rahmanni isaa. Wa innamaa likulli alcaalamiina, caalama hundaaf, munzu bi'satihi, guyyaa ergame irraa kaafnee hanga guyyaa qiyaamatti ya. Lidhaalika najiduhu yucallimu ummatahu khuluqa arrahma, tanaaf nabi keenya agarra sallallahu alaihi wasallam ummata isaa haalaa fi amala rahmataa ka barsiisu. Innamaa yarhamu Allahu min cibaadihi arruhamaa. Gabroottan isarraa namni Rabbiin rahmata godhuuf warra rahmata namaa godhu jenne nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee, irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Walii hidhaa beek, arraahimuuna yarhamuhumur rahmaan. Hin dogoggorin gisee garii ta'u. Hammuma ati rahmata qabdu rahmata Rabbii argatta. Hammuma rahmanni qalbii teetirraa fagooti rahmanni Rabbiitis sirraa fagaata. Nabi alayhi salaatu wassalaam guyyaa mucaan isaa Ibraahim du'e, isaa lubbuun bahu jirtu yoggaa dhufe, mucaa daa'imaa san, ilma isaanii san, hogga lafaa ol fuudhanii lubbuun isaa ta keessaa bahu jirtu wayta argan, Nabi sallallahu alaihi wasallam imimmaanii irraa dhangala'e. Hay, Abdurrahman bin Awf faa jira. Atillee immoo yaa ergamaa Rabbii jedhee. Hay, isinumti gizee biroo hin booyinaan jettanii akka waan haadhi ma haadhihi rahma ja'alaha Allahu fi quluubi ibaadihi. Maalin isinii godha? Inna za'a Allahu min quluubikum rahma. Akkasii bar, yoo Rabbi rahmata qalbirraa isin fuudhe maal isinii godha? Tun rahmata, haadhihi rahmaa jeeni bar. Maali tun inni amma tun rahmataa jee. Yoo waan nama rifachiisu biratti rifatuun, nama waan isaa laafuu barbaachisu biratti laafuun rahmata Rabbiin qalbii gabrootansaa keessa godhe jechuudha. Gara jabeenya jaynummaan seenaa hadaraa. Qalbi jabeenya waan gaarii isinitti hin fakkaatin. Yeroo kanaaf wanni nama rifachiisu si rifachiisuu qaba. Wanni nama boochisu si boochisuu qaba. Wanni nama yaachisu si yaachisuu qaba. Sheekotiin tuni boochi yoo namni isa sheekotiin tun yoo namni du'e boochi jennaan namumaatu irraan du'in jee tokko. Kanoo garaa fi. Egaa ati ogolaaltu namni kitaabaa kun nama karaa jabaatu fakkaata bar sheekh. Gaarii mi akka inni bar sheekh. Sa boochii sheekotiin tun jennaan namumaatu irraan du'in jee. Yoo namni irraa du'e akka abbaa isiitiif hin boonye sila. Bismillaahi, sheekha garaa jabaatu, sheekha qalbii jabaatu ta'uun gaarii. Gaarii. Gara jabeenya waan jabaan seenaa. فالرحمة التي ظهرت في كل أقوال وأعمال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رحمة ملأته hujii nabii keenyaa keessatti, jechoota isaa keessattis rahmanni dirree baatee mul'atte, lam takun rahmatan mutakallifatan, mutakallafaa je, rahmata itti uf dirqanii miti. Rahmanni bakka hundatti nabii keenya Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam argame waan itti uf dirqanii fidanii miti. Yoo tahdusu fi ba'di almawaaqif, yeroo garii bakka garitti argamtee. Bakka garii ka dhabamtu. Min qubayli tajammuli, akka nama waa mimmiidheysee yoo'u al-istinaa uf goggodhee. Rahmata akkasit dhuftuumi rahmani nabii sallallahu alaihi wasallam. Uf goggodhanii ta fidan dirqiidhaan protokoolaa jecha. Gizee namni nama biraa bobboo'e, bakka namni du'e fa'aatti namni ija haqeetuma dirqitti imimmaan fiduu fedha. Abbayya yoo itti hin boonye bunaa'uu siin qincee jiraa beeku yoo boo'uu baatte. Kanaaf hanguma ati gangalattee boocheni birciqqoon tee wayyaadha. Akkasi beeku. Akkanuma ija goggogaa dhaabdee ganda namaa taaziyaa dheetee teessee namni siinii akkasi kenne jiru. Booyuu qabda. Ee miskiina wallahi. Namoonni gariin uf goggodhanii hoggaa walgahanii yaa'an ganda bakka taaziyatti achii gaggaragalan haa jammarru jedhan. Jammaraa jammaraa jedhan. Jammaraa walii jedhe. Ee miskiina wallahi. Jammaraan kun amma kanuma uf goggodhuuti malee imimmaan tokko hin jiru beeku. Imimmaan tokko hin jiru. Sagaleen ni jirti, ija rirrigatuun ni jirti, imimmaan hin jiru. Amma si galee? Inni jammir jedhanii. Ee miskiina wallahi. Akkanuma huccuu ofii mammaranii namni iyyee eebadee gangalatee gangalatee ijji isaa dhaphii takka irra jiru. Kuni rahmata akkanaatii rahmanni nabii sallallahu alaihi wasallam. Kan namni dirqiin uf keessa barbaaduumi. Yoo kan namni uf goggodhuumi. Innamaa rahmatun xabiiciyya, rahmata xabiicaadhaa. Kanuma uumaan qaban tilqaa'iyya ta ufumaan dhuftu jechuudha. Proogiraama tokko, sagantaa tokko hoggaa irra keessa hogga tuun dhumte tuun ufumaatti aantu, tuun dhumte tuun ufumaatti aantu, tilqaa'iyyan jechuun akkas ufumaan. Ufumaani rahmanni isaanii Rabbi isaan keessatti godhe sun ufumaan dhufa malee waan isaan irratti hojjetanii yoo tattaaffii godhanii fidanii miti. Sani rahmanni bareedaan. في كل الأحوال برغم اختلاف الظروف، أكاتا والدبو وجين، وتعدد المناسبات، مناسبان تكتك والدبو وجين، حال نبي رحمة نسون أكسمت وجلوف. إن هذه الرحمة غلبت على كل أخلاقه، حال أمل نبي كينيك أبو خيسا صلى الله عليه وسلم حال رحمتها خناتو إر إنجفت جاد. صفتي إساني صفة قوتوتات متكافئة والمدالتو خطات جنة دبرمي يوخيا لقيفتني صفة سنة هند خيسا تا إر إنجفتو إياتو صفة رحمتها تنجو تا ألباتي ملأتو دو صفة إساني خيسا صلى الله عليه وسلم. فصارت أبرزها إر ملأتوتات وليس هذا عجيبا توانا من أجائب سيف. فإن المتدبر في القرآن نمني قرآن قال يجد أن أبرز الصفات الأخلاقية إر ملأتو صفها لا في أملا التي وردت فيه تقرآن خيسات أفته كان خلق الرحمة. قرآن ما يولال صفتي أكام باينا قرآن خيسات دبتت صفة رحمتاتي جد. قرآن نينو مال إر بل إسي دبت رحمة دبت ونو لا وان نتيجة سكاي خنا لالمات رقمي توقفا وان جخنا جما خنا بيمه من جارمي سنگرته علمي بكميك دبت ربين درر راخاس علمي بكا خدشان عدلي وفاء مال جانيني المال جبو أمانة كرم أرجمة علوي ممال صبري صدقي رحمة 315 قرآن خيستي سفتي رحمة جد هو 315 قرآن خيستي لا لنجي سين صفة هند الرجالتي أگر تي قرآن خيستي خوني نمن أجائب سيسو مالف حالي عمل لنبي خينيا صلى الله عليه وسلم رحمة لإساني أكا قدتي جتون وأنما أجائب سيسو متي كان خلقه القرآن. Qur'aanumaatu rahmata heddummeeysee dubbate duuba. Subhaanallah, hoggu 315 sifti rahmataa karaa adda addaatiin Qur'aana keessatti dubbatamte duuba. Haalli bareedaan kun haala amala keenya ta'uu qaba. Falnanzur, mee haa laallu, ilaa rahmatihi, rahmata nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, bikibaari sinni, dullootaa fi wal axfaal, daa'immaniif akka isaan itti rahmata godhan. فعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوقر كبيرنا. Waa nurraa miti namni guddaa keenyan kabajin ka xiqqaa keenyaaf rahmatan godhin jedhu. Namni guddaan kabajaa qaba, rahmata. Namni xiqqaan rahmatatti haajama, gargaarsatti haajama. Namni xiqqaa xiqqatti beekee rahmatan gooneef, namni guddaa guddatti beekee ulfinan kennineef, waa nurraa mitii jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Leeysa minnaa jechuun kun maal jechuun beektani? Namni tafsiira godhe leeysa min leeysa alaa kaamili hadiina. Maaliif akkas godhan? Lubbuuf yoo waa namtichi kurree jallate harumarraa bahee akkan hin taaneef, yoggaa bakka kana tafsiira godhan hadiisa keessatti leeysa alaa kaamili hadiina, guutuu karaa keenyarra hin jiru, hanqina qaba jechuu. Kanuma kanaaf yoo nabiin ittiin sodaachisuuf jee olii gaffa fassaranii karaamaa keessaa fuudhuun gaarii miti. Leeysa minnaa, leeysa minnaa, kalaas. Akkamitti nun naqu nuti leeysa minnaa jee. Kanuma kanaaf sodaachisu karaaman hay eega nurraa miti jee, karaa keenyarraa miti jechuudha. Islaamaa miti jechuudha. Gaafii hedduu bakka kana jira. Gaafiin hedduun tun haa sodaachiftu nama. Namni sodaatee haa sirraa'u. Irraa ta'wiiltee irraa mammaysuu hin cinqamiin duuba. Inda warra lafa kaayuu si duuba. Kanuma kanaaf akkuma inni bu'eetti lafa kaayee itti dhiisi duuba. Abbaa keessa laallata. Kanuma kanaaf hogga san nassiin karaamaa qaba jedhan duuba. Yoo bubbutanii as ta'wiilanii achi ta'wiilanii bubbutan, xiqqishoo karaamaa irraa deeme, akkana taatu wayyaadha jedhamtichummaan duraa sodaate hoon yoo akkana taate wayya akka hin jenne buloonatti micciiranii tulisan. Leeysa minnaa, leeysa minnaa. Nama nabii ta'uudhaaf sallallahu alaihi wasallam tuutasaa ta'uudhaaf xiqqaan guddaa kabajuu qaba, guddaan xiqqaaf rahmata godhuu qaba. Ummanni kun keessaa dhabamte ummata guutuu afaan guuttatanii nuti ummata Muhammadi jechuu hin dandayan sallallahu alaihi wasallam. Afaan ittiin jedhan hin qaban, qaanyiidha, afaan guuttatanii jechuu hin dandayan. Riwaayaa garitti ويعرف لعلمائنا قدره، namni culamaa'iidhaaf qadrii isaan beekin leeysa minnaa jechuu jira. Riwaayaa hadiisuma kana wajji wal qabate. Mee ilaala, akkatti manguddoo irra xiyyeeffate nabiin, akka manguddoon kabajamu, jaarsi akka kabajamu, xiyyeeffannaan akka jaarsa fi jaartiif dullootaaf kennamtu ajaje. Anarraa mitii namni nama guddaan kabajin hoggaju. Jaarsi kabajaa qaba. Jaarsi ummata tokkoo kabajaa qaba. Ammallee akkasii hawaasni kiyya. Namni guddaan kabajaa qaba. Abbaa guddaa jedhanii bira dabran. Abbaa guddaa. Kana kanaaf abbaa guddaan kabajaa qaba. Ayyo guddoon kabajaa qabdi ummata sii keessatti. Daa'immaniifis rahmata godhuu bara. فما أعظم هذا المجتمع، maaluma akkana kabaje hawaasa kana. الذي رباه النبي صلى الله عليه وسلم، خنبين إسان لينجسه، ليتراحم الجميع، أكا شفتي رحمة ولي قولني فيما بينهم جدو سانتي، امتثالا لأقواله صلى الله عليه وسلم، جتش نبي محمد جلب تمني أكا إسان رحمة ولي قولني. Barsiisinsa nabiin isaan leenjise kana maal hawaasni akka kabajame, maal hawaasni kanatti carraa arkate jedhu. ونجده صلى الله عليه وسلم، نبي خينيا ني اگر هوغا لالو هوغا سينا سا قران، رؤوفا، نما غرالا، رحيما، خرحمته غدو، بالمخطئين، نما دوغوري فيا. حتى بر رحمن هم بك هند جرا بك نما ولالا دوغورا دلغ نبي كينيا رحمته غدنيف. الذين جاءوا ليعترفوا بذنوبهم، ور بديد لغني بديسا فرأتني. Fuula Nabii keenyaa dhufanii sallallahu aleyhi wa sallam badii sanirraa qulqullaa'uu barbaadan, rahmata godhaaf Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam. Ni simata, ija bareedduudhaan, fuula bareedaadhaan simatee, qalbii bareedduudhaan rahmataan geggeessa. Faqad laa yastatii'u ahaduhum, Tokkoon isaanii hin dandahu, an yarfa'a an nafsihi, lubbuu isarraa fuudhuu, haraja dhanbi, hammeenya dilii silaa dalagee san akka godhu wallaalee, hammeenya badii dalagee san akka itti irraa qulqullaa'u, akka itti badii sanirraa walaba tahu dhabee, faya'tii lirasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam, fuula Nabii keenyaa dhufa, la'allahu yarfa'u anhu, akka Nabiin isarraa fuudhuuf, maa asrafahu alaa nafsihi, akka waan inni lubbuu isarratti daangaa dabre. Imra'aa Ghaamidiyya, intalti Ghaamidiyyaa sun, ta warra Ghaamidiyyaa sun zinaa gootee ulfooyte. Waan san dhoysitee manaan hin teenye, fuula Nabii dhufte deemte, "Yaa ergamaa Rabbii, xahirnii," jette bara. Subhaanallah. Fuula Nabii dhaabbatte, "Aboo, nurraa deemi," jee ofirraa oofuu tattaaffii godhe. Sa yaa ergamaa Rabbii, akka Maa'iz oofte sanitti na oofuu feeta, bara ani ulfaan qabaa jette bara. Subhaanallah, dubbii ulfaataa ta'e. Dilii ifirraa qulqullaa'uudhaaf dogoggora san fuula Nabii dura dhufanii sallallahu alaihi wasallam falatti galmee san firraa dhiqan, galmee fokkattuu san irraa qulqullaawan san barbaadan, fuula Nabii dhufanii sallallahu alaihi wasallam. "Laqad taabat tawbatan law qusimat bayna 70 lakafathum," jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Odoo warra Madiinaa kana nama 70f qoodanii, tawban namittii tana nama 70 warra Madiinaa wal geessi jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa akkanaa namni akkanaa kun fuula isaanii dhufu. Namni diliidhaan rakkate, ka dogoggorri irraa argame kun fuula isaanii dhufe, rahmata godhanii fi simatanii. Silaa namni har'a Rabbi kaasee intalti takka sheekha tokko, imaama masgiidaa bira dhuftee akkana jette, "Fuuluma kiyya duraa deemuma," jedhanii. "Ija tanaan si arguu hin danda'u." Simatanii geggeessan. Wasiiratuhu malii'atun bishawaahid. Siiran Nabii keenyaa ragaalee akkanaatiin guutuudha. Addaallati alaa dhaalika, rahmatummaa isaanirraa kan nama qajeelchitu. Wa min amthilati dhaalik, fakkiidhaaf yoo fudhanne, maa yarwiihi Abu Hureyraa fayaquulu: baynamaa nahnu juluusun inda annabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, oduma gaaf tokko Nabi bira tetteenyuu namtichi tokko dhufe jechuudha. Akka fakkeenyatti mee tana laala. Namtichi dhufe kun faqaala: "Yaa Rasuulallahi, halaktu," jedhu. Akkana jechaa dhufe. "Ani halaakameetin jira, ani badeetin jira, ani galaafatame," riwaayaa gariitti "ani gubadhe," akkana jedha. Qaala: "Maalak, maal taate?" jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubbii namarraa baasan. Namtichi yaadni isa guute kun, yaada isa guute kan akka Nabiin irraa hir'isu, akka Nabii biratti hafuura baafatu akkas barbaadan. "Maal taate yaa abbaa?" jeen. Qaala: "Waqa'tu alaa imra'atii wa ana saa'imun." Warra kiyya wajjin rafe Ramadaana keessa, anaa soomana qabu. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, garuma furmaata deeme Nabiin amma sallallahu alaihi wasallam. Amma namticha kana komataa ooluun hiikkaa ni qaba. "Akkamitti ati aqlii qabdu Ramadaana Rabbiitiin silaa je'uun numa jedhanii bar. Nam meeqan namaan jaa fayyaan qabdu, har'allee haraamii fi halaal hanga kanallee hin beektu, maal irraa soomanta?" Rabbiin sheekha fuula sin fidii, wallaahi akkana dhukkees irraa kaasa. Gurbaa tokko birkatti kufe, unoo masgiid Xaaliyaan, birkaa Xaaliyaan san gartee ka gubbaa taanii udotaan sanitti kufe jechuudha. Yoggaa birka kufe, ee miskiina wallaahi. Birkaa keessa akka baheettuu ni bahee, maal jee namtichaan naa hime, "Birkaanin bishaan itti kufe kanarra lola Aadam naan loluu taa'uutu irra na sodaachise," jee. Mee ilaali, miskiina wallaahi. "Lola inni naan loluu taa'uu irra na yaachise," jee, kufiinsa kiyya irra jee. Shuf yaa akii, nama dogoggora seene, nama rakkate bakka rakkatetti cafaquun kanuma kanaami. Fuula hamaa agarsiisuun, garaa hamaa agarsiisuun, akka mufatu taasisuun. Nabiin hoggaa namtichi kun waan ulfaataa kana hime, dubbiin ulfaatuudha beek, kabaa'iidha bar, waan laafaami bar. Soomanaa caphee dilii guddoo dalagame beek. Nabiin garuma furmaataa deeman sallallahu alaihi wasallam. Gabra waan bilisoomsituu ni qabdaa jeen. Izallee namni jiddumattuu namni Rabbi isa kaasee isa xilee, namni Rabbi isa xilee guyyaa Ramadaanaa warra san dhufu isa ni xilame bee. Ni xilame. Rabbi nama hin xilini. Nama xila gizee garii dhuga. Hogga nama kaase namaan himu. Gabra waan itti namtichi haa dhaggeeffadhaa furmaata. Ganaa kana fatwaa isinuu ni gootan, kana sheekan gaafachiisu. Ammuma qajeelu dhaggeeffadhaa. Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Gabra bilisoomsitu ni argatta? Qaala laa, hin argadhu. Hal tastatii'u an tasuuma shahrayni mutataabi'ayn? Baatii 2 walit dhaabdee guyyaa tokkicha kana kafaluuf baatii 2 walit dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Qaala laa. Riwaayaa gariitti, yaa ergamaa Rabbii, baatii takkaawuu dadhabeetiin dogoggora seene, lama akkamittiin dandaya jee bar. Bar namtichi ni miskiina malee jabaadha. Miskiina jabaa falmataa bar. Baatii 2 dadhabeetiin bar ergamaa Rabbii rakkoo seene, baatii guyyaa tokko baatii takka dadhabee baatii 2 akkamittiin dandahaa jee. Hal tajidu ix'aama sittiina miskiinan? Miskiina 60 nyaachisuu ni dandeessaa? Qaala laa, hin danda'u. Humaan qabu. Famakasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin xiqqoo ni caqasa, akkanuma usanii dubbirree bar dubbii nama afaanuu wal hanqatee bar. Sa namtichetii ati mee ma adaba godhee hin teenye mee namni kana. Sa namtichetii adaba gootetis hin teessu, waan kafaltus hin qabdu jedhanii silaa xiqqoo nama numa lolchiisu, numa lolchiisaa bee. Usanii du'a ofirraa ta'an afaan wallaalanii waam. Oduma akkasii ta'anuu, utiya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi'araqiin, zambeela tokko kaa timiraa waan akka daarotaa ka timira itti guuran, wanni irraa dhawama baaluma timiraa kanarraa dhawama. Zambeela kana timira guutanii fidan, yoo xiqqaate suguda 15 isa keessa jira. Yoo miskiina sanii hiran ni gaya yoo Rabbi fedhe inshaa nama 60 san. Hoggaa fidan, eyna saa'ilu jee, mee boo namni reefu waa gaafattu sun jennaan, ana yaa ergama Rabbii jee. Sodaan qaban waan wayyaa shiran beekanii, qalbiin isaanii saafiidha duba shawwada laffaa hin jiru. Ana khalaas. Silaa amma nuti nama erginee namaan gaafachiifnaa beeka. Bar nuti akka itti deemaa jirru bar faraduma bar nama uf gowwoomsu. Silaa amma dhufnee akkana jennaa fuula nabii dhaabbannee kan namni si dhaga'u. Lafa jalaan nama ergitee mee nama akkana ta'e yoo waa'ee hogguma gaafattuu kam jettaan, nama tokko akkana ta'e, akkana ta'e, akkana ta'e, maali hukmi isaa jaatu isaa beeka namtichi sun. Ee miskiina wallaahi, wal sossobiina wal sossobaan. Akkami si ajaa'iba wallaahi. Takkaa nama erga, takkaa uuf nama biroo godhee gaafata malee anaatu waan kana dogoggoree hin jiru. Uf keessaan baane jechuun hin bilchaanne ganaa saattoodha. Ana yaa ergama Rabbii jee. Qaala khuzhaa fatasaddaq bihi, fuudhii sadaqadhu kana jee, nama 60 san deem kana fuudhii nyaachisi. Faqaala arrajulu a'alaa afqara minni yaa Rasuulallah? Nama narra miskiinatu jira kan itti sadaqadhu jee. Ee wallaahi namticha. Wallaahi maa bayna laabatayhaa, kaarra lamaan Madiinaadhaa keessan jiru, ahlu beeytiin afqaru min ahli beeytii. Kaarra Madiinaa lamaan jechuun hayaaskuulii fi qabrii Amaaraa jidduu jechuudha. Akkana hoo kanaa duroo keellaa. Ni beektaa? Magaalaa Dire Dhawaa keessa jechuun wanni inni itti fedhe akkas. Wallaahi yaa ergamaa Rabbii, magaalaa Dire Dhawaa tana keessa hin jiru namni mana kiyyarra miskiinaa akka waan jiru. Way ajaa'iba Rabbii, Nabii sallallahu alaihi wasallam ni koflee hojaa ofirraa dura. Bar dubbumaata ajaa'ibaati bar. Fadahika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin hanga qarrinfoonsaa mul'attutti seeqe jedhan. Faqaala at'imuhu ahlaka, deemii haya warruma kan kee nyaachisi jee jedhan. Akkam godhan duuba, maaltu hafee bar hin hafne asii achitti. Haya deemii maatuma tee nyaachisi jedhanii. Famaa arhama haadha tacaamula min rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Maali rahmanni akka guddaadha, maali rahmanni ajaa'ibaa akkanaa, akka itti nabiin namticha kana simatee wajji rakkate, rahmanni akkanaa maali? Faqad dhalla nabiin sallallahu alaihi wasallam ni ta'e yucaddidu alayhi, irratti lakkaawa, wasaa'ila alkaffaara. Waan silaa inni kaffaaraa godhu bilaa inficaaliin, kanuman butamin, nabiin sallallahu alaihi wasallam kanuman aarin irratti lakkaawa. Tana dandeeysaa? Laa, no, numa jaa inni. Kanuma garaabe. Tana dandeeysaa? Hi'o. Tana dandeeysaa? Irruman lakkaawan, ittiin aarre. Bal qaabala al-amra bil ibtisaama, inumaa nabii sallallahu alaihi wasallam seeqinsaan simate waan kana jedhe. Waan uf gogodhanii beek. Allatii tucxi al-mukhxi'a naw'an min al-itmi'inaani nafsi, simannaa seeqinsa namticha dogoggorri irraa argame kana akka ragga'iinsa qalbii isaa argatu jechuu, akka namtichi kun qalbiin isaa ragga'a. Hogga nabii gammachuun seeqaa isa haasofsiisu arge ni boohare. Namtichi rifataa dhufe kun waa furmaanni wahiin dhabamu jechuu kajeele. Silaa dubbiin hamtuu taate, silaa dubbiin hamtuu taate, fuula isaaniitii fi arraba isaaniirraa silaa waan hamtuun arga jee boohare. Afar bilaanuma jee, waa hamtuun fakkaatuu jee. Afaan Amaaraan beeku beeyte, daanyaa bira dhaqee loleeni bar, afar bilaa jeeni bar. Hoga gabboo maal sii jee jedheen, afar bilaanuma jee, waa hamtuun fakkaatuu jee. Afaan hin beeku beeku. Afaan hin beeku. Afaan afar bilallee bar gaarumaa dhugaa jechi kanarra hamaa hafe. Kanuma kanaami afar bilaanuma jee, waa hamtuun fakkaatuu jee. Afaan Amaaraati beeku. Ee miskiina, wallahi abbaa guddaa waan afaan sun nu godhu. Waan afaan sun nu godhu. Bara waan nuti nambifne. Amma waan biroo keessa seennu, afar bilaanuma jee, waa hamtuun fakkaatu. Namtichi kun hogga fuula nabii ilaalu sallallahu alaihi wasallam, akka isaan itti isa simatan laale, xiqqoo qalbiin isaatuu ni bohaarte. Dogoggora sanillee furmaanni hin dhabamu jechuu kajeele. وعندما أبدى الرجل عجزه، hogga namtichi dadhabbii isaa mul'ise، عن فعل أي منها، takkallee dalaguu hin danda'u jee، لم ينزعج رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabii waan butamne hin lollellee. Waan takka hin danda'u an hogga jee. Duuba akkam sii goona numa jedhini. Kanuma kana duuba qoy hin danda'u, akkam sii goona. Kanuma kanaami akkam feete. Yoo jedhanillee maal waa qaba silaa. بل جاء له بتمر صدقة، timira sadaqaa isa bira dhufetti kenne، وقال له خذ هذا التمر وكفر به عن نفسك jee النبي صلى الله عليه وسلم. Kana qofaami rahmata isaati. Rahmanni hunoo kan hunda keessa jira. الرحمة بالجهال، nama wallaalaa kanaaf rahmata goone. Nama dogoggora keessa bu'e kanaaf rahmata goone. Akka rakkoo san keessa inni itti bahu wajjiin tattaaffii goote. وظهرت رحمته صلى الله عليه وسلم كذلك في مجال العبادة، رحمة نما النبي خينيا صلى الله عليه وسلم bakka wallaalaa simatee, nama dogoggore simatee geggeessuu tana qofa osoo hin ta'in, bakka ibaadaa keessatti illee rahmanni isaa mul'atee jira. فقد شكا إليه رجل، namticha tokko dhufee nabitti himate صلى الله عليه وسلم، فقال والله يا رسول الله إني لأتأخر عن صلاة الغداة من أجل فلان مما يطيل بنا. Yaa ergamaa rabbi, ani rabbittin sii kakadha, ani salaata subiin dhaqu sababaa abalu, imaama ganda isaanii san baane, sababaa abalu salaa qaraatii nutti dheereysuu jecha salaata subiirraa hafe jedhan, hin dhaqu, hafeetin jedhaan, rakkoon namtichi nu salaachisu qaraatii nutti dheereysaa jedhema. Amma dubbiin tun bar silaa namtichi kun kanuma hidhanii tumanii beeku akka keenyatti. Ati baalagee, guyyaa kana hunda bakka feete dhaabbataa oolte, salaata rabbii hanga san dhaabbatuu dadhabdee, amma duba maaliin si godhaa natti dhufte? Unumaan jedhaniini maal waa qaba? Subirraayin hafee afaan guuttatee hogga kana jiru. فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في موعظة أشد غضبا منه يومئذ. تكا نبي جي صحابي نما همخون، guyyaa sanirra guyyaa nabiin sallallahu alaihi wasallam gorsa keessa dallane aaran akka guyyaa sanii rabbi nan galteenne jedhe. Dubbiin namtichi himate kun nabi aarsite sallallahu alaihi wasallam. فقال jee bar أيها الناس إن منكم منفرين، namni gosa salaataa masgida guutee taa'u kanarra lafaa ka'ee nabi sallallahu alaihi wasallam. Aboo ilmaan isin keeysa nama nama baqachiisu isin keeysa jira jedhe. Imaamni sun as keessa jira beek. Imaamni akkana dalagees asuma keessa jira. Nabi alayhi salaatu wassalaam rakkoo takka hoggaa wal'aanu quba namatti hin laatu. Isinii galee? Quba namatti laatanii nama keessatti boo ati namana maaliif ummata akkas goote akkas hin jedhu. Rakkoo tana akkuma haqaarritti isin kana keessa nama karaa kheyriirraa nama baqachiisu jira, nama masgiida Rabbirraa nama baqachiisu jira, faman amma annaasa namni imaama taatanii namaan salaattan falyatajawwaz salaata haa gabaabsu. Fa inna khalfahu da'iifa isa booda nama laafaa jira, wal kabiira jaarsa dullachaa jira, wa dhal haajati nama dhimma qabu ka salaatumti isa dirqe haajaa wayiiti fiigu jiru. Iqaamaa dhageenyan ol goree Allahu akbar jee ati albaqaraa itti eegalte. Mee namtichi kun akkam abbaa isaa tayan haajaa san deema moo salaata salaataan deema? Tokko bishaan obaasaa ture ooyruu keessa. Bishaan hanga jabaa ni beeyta. Bishaan malaaqaan namaa kenna. Faraqaa bishaanii guyyaa argatte san akka banzeela amma qaalawee kana. Yoo akkasitti ittiin fayyadanne dubbi birooti. Ilmoo teetuu darbitee bishaan sanii fayyadamte. Isaa faraqaa bishaanii qabu ka bishaan obaasaa jiru iqaaman. Masgida dhufee itti hidhate. Namtichi albaqaraa eegalee bara. Yaa dhiiroo yoomuma rukuwa godha jee oduma eegu oduma eegu namtichi rukuwa godhuu dide. Irraa hiikkate bishaan ooyruu caccabse kaa. Irraa hiikkateetu achi bahee salaatee ooyruu isaa kute. Dubbiin deemtee Nabi bira geesse sallallahu alaihi wasallam. Imaamtichi dhaga'e tokko sirraa hiikkatee deemni irraa tanneen munaafiqaa jee bar imaamni. Ee miskiina imaama. Ee miskiina imaama. Yaa moo imaamni miskiina. Tanneen munaafiqaa dhiisi jee waan akkanaa takka jee imaamni. Hoggaa waan san dhaga'e namtichi fuudheetuma Nabi biraan dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi ani haajaa lubbuu sana jirtuun fiigaa dhufee salaatatti hidhadhe. Albaqaraa nutti eegale. An ufirraa afaan walaalee irraa hiikkadhee haajaa tiyya tana lubbutti kute munaafiqa moo maal naan jee jee nabiin lola akka har'a lolee kana lole. Maal sitti ta'e walleeyli idaa yaghshaan maal sitti ta'e wattiini wazzeytuun hin qaraatu egaa bara akkasii bara maal sitti ta'e kun daangaa godheef nabii sallallahu alaihi wasallam. Jaarsa dullacha ganda keenyatti gaafa naan ijoollee mucaan tokko salaachise ka hiriyaa tiyyaa wadduhaa itti qara'e wadduhaa jaarsi dullacha kabiira dur moolida qara'u biyyarra deebi'e hoggaa salaata irraa salaammatan boo qul wallaan maal sitti ta'e jeen miskiina jaarsi kabiirri wallaan kabiirra dullacha akkana deemu warra deemuu akka deema duruu dulloomu. Qoy akkanis wadduhaa maal sitti ta'e wanni Qul huwallahu ahad maal sitti ta'e jeen. Wadduhaa jettani maa utaaltee jeen. Gara gara. Dheerinni salaanni dheerinni humna namtichaati malee humna namtichaati malee qur'aanaa mi baabaa kiyya garii wadduhaa nutti dheeraadha duuba. Kan hin arge jaarsa keenya kana. Qul huwallahu maal sitti ta'e inumaa hojii dabartee wadduhaa wallee Jaarsi lolee balaa buusee yaa rabbi nu baasii mudanne gaa jaarsa dullacha. Yaa baabaa kiyya. Silaa keenya gabaabumaa hoo namatti gabaabsaa waan jennuun hin jiru, kana dheeressaa faa yoo jedhaniin malee tan tun rakkoon isin hin laalchiftu. Ammoo hanga achi gahutti rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam namtichi sun dhiibbaa maarra godhamte maaliif sababaa kanaa subii dhaba. Namni namaan salaatu salaata gabaabsuu qaba. Nama haajaa duuba jira. Akkuma amma jee nama dhukkubsataa jira. Dhaabbata kan dandeenye. Salaanni kun kami ni beektaa? Salaata jam'aa, salaata fardii. Salaata sunnaa wajji wal hin qabatu. Kana kanaaf sunnaa dantaa teetiif deemtee itti hidhattee waagaa kee argatta. Gara kanaaf li'annahu sunnaa kophaa salaatuu ni dandeessi. Amma si galee sunnaa kophaatiin salaatuu dandeessi. Fardiin ammoo imaama wajji malee hin ta'u. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam imaama dirqee humna jara sanirra deemi jeen. Humna teetiimi imaamoo humna ma'muuma irratti deemi jeen. Imaamni humna ma'muuma irratti deema. Malee humna fiitii miti. Jabeenya isaatii fi hifzii isaatii miti. Dandeettii hawaasa kanarra deema. Namni kun haajaa 100 qaba. Haajaa 100 tan azaana biraa fide. Waan lubbuu fa'a jira ta azaanni irraa nama kaasu. Nabi alayhi salaatu wassalaam salaata nin dheereysa je'eetin eegalee booyinsa daa'imaa dhagayee gabaabsa je akka haati hin cinqamneef je Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haati saffii kana keessa jirtiimi akka haati ilmoo sun hin cinqamnee jecha shafaqatan alaa ummihaa. Silaa salaata dheeresseetin salaata niyyaa ju'uun itti seenee sagalee booyinsa daa'imaa dhagayee gabaabse jedhe. Maaliif? Haadha tanaa rahmata godhuuf. Haati ilmoo iyyitu dhageenyan qalbiin isii dhaabbatte. Salaanni isiidha zaatumaan as jirti malee qalbiin isiidhaan jirti. Muraacaatu ahwaalil ma'muumiin. Imaamni ma'muuma isaa kana laala duuba. Yoo ma'muumni isaa ma'muuma murataa, murtaawaa, beekamaa, wal beekan ta'e waliin itti furuu ni dandeenya jechuutti imaamni ka amanu fardillee dheeressuu danda'a. Yoo fedhe al-Baqaraatti qara'uu danda'a. Kanuma kanaami hogga inni assalaamu alaikum assalaamu alaikum jee xiqqo malee ishaa'iin duruu seente duuba. Kanuma kanaami magriib ni danda'a san. Maalirra dhaabbateeti? Ma'muuma laala. Ma'muumaa murteessa. Masgiida tokko tokko kaa gandi keessatti namumti muraasni jaaratee jira. Ka hawaasni isaa nama 10 fi 20 bira hin dabarre. Miskiinni ganda san dhaquu hin danda'u yoo fedhe. Warri kun wal beeka, nashaaxa walii beeka, jaalala namni ibaadaa jaalatu beeka, mirqaana isaa beeka, imaamni hoggu akkana beeke xiqqo ceekuu ofirraa cabsuu ni danda'a. Masgiida namni hundi miskiinni namni hundi ori'ee dhufu kana humna nama kanaa laalee humna san irra deemu qaba tuni rahmata nabiin keenya nu barsiise irraa sallallahu alaihi wasallam. Kamaa tajallat madaahiru rahma Fi ta'aamulihi ma'al asraa, booji'amtoota lola keessa booji'amellee rahmanni Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wa sallam isaaniif ka rahmata godhu isaanirratti mul'atee jira. Hogguma duula duulanii namni booji'amu kana rahmanni Nabiin keenya booji'amtoota saniif godhu rahmanni sun isaanirratti mul'attee jirti. Fahaa hiya ibnatu Haatimi Xaa'ii, intala Haatimu Xaa'ii jedhanii, allatii usirat fii harbin, lola keessatti booji'amte, ma'a qabiilati Xayyi, qabiilaa Xayyi jedhanii gosa sanitti, gosti sun sahaabotaan wajjin wal loltee, cabsanii ganda san beeraa fi ijoollees booji'anii qabeenyas booji'an. Kana keessa intalti Haatimu Xaa'ii takkaatu as keessa ture. Haatimu Xaa'iin kun nama arjaa Arabaa beekamaadha. Hoogganaa gosa Xaa'ii Xayyii tanaati. Gosa tanaati inni kun. Faju'ilat fi hadiirati baabil masjid, bakka hulaa masgiidaa tana moggaa bakka takka kaayan namittii tana. Nabi alayhi salaatu wassalaam famarra bihaa, isirra dhufe. Masgiida seenuu hogga deemu kunoo waanuma akka gaadaa takka bira masgiida keessa jirti namittiin mooji'amte tun hulaa masgiidaa bira jirti. Faqaamat ilayhi, lafa kaatee itti dhaabbatte. Wa kaanat imra'atan jazlan, intala hayyuu turte namittiin. Abbaanuu nama jabaadha. Hayyuu namaati. Nama bilchaataadha intalti tun. Faqaalat yaa Rasuulallaah jette. Yaa ergamaa Rabbi jette. Halaka alwaalidu, silaa guyyaa hamtuudha abbaan nama bira dhaabbata. Abbaan kiyya ni du'e. Waghaaba alwaafid, silaa ka obboleessi guyyaa rakkoo kana dhufee rakkoo. Yeroo kana maal je'eeni? Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam qad fa'altu, sirratti arjoome je'een. Nabiin akkamitti silaa intalti sun fuula isaanii dhaabbattee waa irraa dhabde. Namni tokko waa isa. Guyyaa tokko isaanii sahaabaa walakkaa taa'u intalti takka huccuu dhooytee harka isiitiin fiddee Nabi uwwifte sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbi, huccuu tana harka kiyyaatiin harka kiyyaaniin dhawee. Isin uwwisuudhaaf jette. Dhuftee uwwifte. Harfaa kanaati. Nabiin nama waa kadhate deebisuu ni beeyta. Beeka harfaa kana dalaydee huccuu nabirraa fuute jedhanii. Lolanii guyyuu wal beekna, beekaa harfaa goote. Maali nabiin akka nama kadhate hin deebifne ni beeytaa miti. Yaa jara namee dhaabbaa jedhani, waa huccuu dhabaan kadhanne kafanama je'eetiin fudhadhe. Huccuu saniin kafanama jedhanii kam? Miskiina. Galee. Ani huccuu fi miti wanni hin barbaade, huccuu qaama nabii tuyte san ittiin kafanamuu hin barbaade. Huccuu saniin awwaalame jedhanii kam? Namtichi sun. Huccuu laa jechuun amala isaaniitii miti. Abshiir jedhaniin. Falaa ta'jalii, hin jarjarin, bikhuruujin, hayyama sii godheetiin jira, ni galta, ammoo deemuu hin jarjarin. Tajidii min qawmiki man yakuunu lahu thiqa hattaa yuballighaki ilaa bilaadi. Nama biyya teessan irraa dhufu ka ati itti amantu, ka biyya san isaanii wajji deemtee galtu, hanga namni biyya siyaasaa, ka ikonomii, ka hawaasummaati magaalaan Madiinaa dur. Magaalaan muumitti mootummaa Islaamaa haarawa Nabi Muhammad lafa gad dhaabe san, magaalaan muumittiin magaalaa tami? Magaalaa Madiinaati jechuudha. Sanuma duraa'u jiddugala lafaati. Naggadii Makkaa fi Madiinaa kun, warri Makkaa kun hogga Shaam naggadu Madiinarra bahan. Halkanii guyyaa namni itti yaa'a. Garbuu fi qamadiin biyya Shaamitti oomishamtu Madiinatti nyaadhamti. Nama ganda Shaam san irraa dhufe katti amantu hoggaan argadhe, nabitti dhufeetiin sallallahu alaihi wasallam, qad qadima rahxun min qawmii, ummanni tokko gosa tiyya irraa dhufanii jiranii, lii fiihim thiqatun, amantiin irraa qaba, nagayaan warra kiyyaan nagayaan jechuun kajeellaa qaba argadhe, saahiba yaa ergamaa Rabbii jetteen. Fakasaanii, uffata na uwwisee, wa hamalanii, yaabbii naa kennee, wa a'xaanii nafaqatan, nafaqaa masruufa an ittiin karaa kana deemu naa kennee, fakharajtu ma'ahum hattaa qadimtu Shaama, hangam biyya Shaamii galuutti jedhe. Namitti booji'amte san dhiibbaa irratti hin goone. Islaama'uu qabda, maarroo ta'uu qabda, dhiibbaa tokko itti hin goone. Rahmata godhanii fi gad lakkisan. Uwwisanii, nyaachisanii, yaabbiitti godhanii, sinqii karaan deemtutti godhanii gali jedhanii nabiin alayhi salaatu wassalaam. Rahmanni isaanii rahmata akkanumatti afaaniin odeessanii. Rahmata gabbahee qabatamaan lafarratti mul'atu jechuudha. Barsiisa isaanii keessatti, barsiisa nama barsiisan keessatti, dogoggora namarraa argame wal'aanuu keessatti, masgiida Madiinaa guyyaa tokko osuma sahaaban, Abi Hureyralleen hadiisa kana ni odeeysa, Anas binu Maalikii odeeysa, hadiisa imaam muttafaqun alayhin qaban, jaarsi tokko masgiida Madiinaa dhufe ka warra gammoojjii, osoo nabi wajji masgiida keessa teenyuu jedhan sallallahu alaihi wasallam. Jaarsi eeguma gaa jaarsuma islaama yoo tokko islaamummaa waa xiqquma beeka. Fincaan qabnaan masgiiduma Madiinaa kana xiqqoo kana xarafan namarraa achi siqee, namni asuma tattaa'u jira, achuma fincaanee masgiiduma keessa. Sahaabaan itti ori'an. Li'annahu ni beeka, masgiidni ulfina qaba. Sahaabaa birattis masgiidni kabajaa qaba. Masgiidni bakka itti fincaan, fincaan akkamiin nama dhufaa'u masgiida keessatti? Ree amma sumaa fayyaa qabu kana bara waa fincaan masgiida sin dhufu qaba. Yoo gaa fayyuu dhabde malee kana kanaafi. Ulfinni kun akkanumas sahaabaa bira jira. Sahaaban namticha reebantu, afaaninis itti iyyan. Nabiin alayhi salaatu wassalaam dhiisaa jeen. Namticha kana dhiisaa jeen. Laa tuzrimuuh, riwaayaa gariitti fincaan ittiin kutinaa, dhiisaa jeen. Yeroo kanaafi masgiida keessa, masgiidul Hiraayii miti, masgiida Madiinaati. Kana kanaafi silaa amma komiteen ilkeen nama nyaata asitti. Kana kanaafi. Sheekh Ibraahim utaalee irra bu'ate akka malee. Miskiina wallah. Namtichi fincaanee yogga fixate bakka san deemaa qodaa bishaanii fuudhaa bishaan itti naqaa jeen. Bakka inni itti fincaane san dhaqanii achuma bishaan qodaa tokko, dabbaa tokko jechuus ni danda'ama. Achuma itti naqanii hanga fincaan gad deeme san bishaanis wajji deeme achi xaarame. Kana wa kalaami. Dachillee yoo xaarsuu feene bishaaniin bakka badde takka xaarsuu dandeenya. Xaarsanii namticha kana yaaman booda. Yaa abbaa jedhaniin, abbaa guddaa, inna haadhihi almasaajid laa tasluhu lishee'in min haadha albowli walqaaduraat, waan fofokkattuu fi waan akka fincaanii masgiida keessatti hin godhan. Masgiinni kanarraa qulqulliidha, bakka zikrii, bakka qur'aanaa, bakka salaataa jedhaniin. Namtichi barnoota fudhate warra gammoojjiti khalaas. Riwaayaa Adabul Mufrad Bukhaariin Adabul Mufrad keessatti baase. Salaanni ga'ee gaa salaatatti seenanii nabi wajji salaata hidhatee jedhan. Saffii keessaa Allaahumma arhamnii wa Muhammadan walaa tarham ma'anaa ahadaa ja'a saffii keessa namtichi. Riwaayaan tuni hadiisa kana wajji wal hin qabattu je'ee namni didulleen ni jira. Yaa Rabb, naa fi Muhammad qofaa rahmata godhi. Nam tokkoofuu hin godhin nu lamaan malee jaadama. Yoggaa salaata salaammatan eenyu moo akkana jennaan ana yaa ergamaa Rabbi jedha. Uf dhoysuu fi sodaa waan jedhan ee jarri sun dhiiraa wallah. Shawwadaa fi farada amala isaaniitiin miti. Silaa yoo use amma namni ree walillee himu bar dubbiin achuma usti bar. Ana jedha. Laqad hajjarta waasi'an. Rahmatuma Rabbii bal'aa nama lamarra gabaabsitee jee Nabii sallallahu alaihi wasallam. Rahmata Rabbii bal'aa san nama lamarra gabaabsitee jedhaniin. Maaltu akkasi aarsee du'aayii tana isa booyse? Warra isa reebe sani. Warra lafaa ka'ee itti ori'e san gartee tokko rahmata Rabbii haqan godhatan jee dhiise kana rahmata irraa ala baase. Naaf immoo amma qofa namni haqa godhatu. Ana ka dogoggore isa kanaa sirreesse. Akkana jechuu isaati. Rakkoo tana Nabi sallallahu alaihi wasallam akkamiin wal'aane? Akhaffa darareyni ba'atuun dirqama ta'a jedha yeroo garii. Dararaa waa lama, dararaa lamaan walitti dhufa. Masgiida keessa fincaanuun dubbii ulfaataadha. Kana wagaraami. Masgiidaan najifama, ammallee kabajaa masgiida caphee waan ulfaataadha. Darara moo dararaa miti? Darara. Dararaan lamaanii namticha kana yoo fincaan itti muran akkuma lolaniin saniin fincaan dirqiin murame sun namticha kana irratti dhukkuba fidatu. Kan kanaa miti. Fincaan hin eegalamin dhaabuun nama dhibu, ka eegalame dhaabuun jabaa beeku. Eega takka eegalame dhaabuun dubbii jabaa beeku. Dirqiin dhaabe yoo dhaabe dhukkubaa namticha kana dhufa tokko. Lammada yoo namni itti ori'e namtichi ree lubbuu baasa, lafaa ka'ee fiiguu deema. Fincaan qaama isaatis wal gaya, masgiidas wal gaya. Tam xaarsitee tam dhiifta. Amma dararaan irra dhihaatu. Fincaan namtichaa isaan ba'atanii laal fincaan dararaa masgiida keessa fincaanamuu san ba'achuutu irra wayyaa ta'e jechuudha. Badala namtichi kunis fincaan ufii muree cinqamu. Badala takkaa sahaabaa saniin dheeysa je'ee qaama isaatis waliin ga'ee masgiidas waliin ga'u. Karaa gabaabaa sanii rahmata saniin nabiin wal'aanan sallallahu alaihi wasallam. Rahmata raayi jedhan kun. Namtichi sahaabiin tokko eenyu Sulamii janiini sahaabii salaata masgida saffii keessa dhaabbannee oduma salaannu namtichi tokko haxxis jedhee yarhamukallah jedheen, inni kun salaatuma keessa arjaadha. Namni gariin salaanni kun izaa axasa ahadukum, tokkoon keessan, wa akhuukum, obboleessa keessan hoggaa haxxifate yarhamukallah jedhaan hin jenne, salaata fi kan horii qaba. Inni hadiisa kana dhaga'ee jira. Gurbaan haxxis jedhee yarhamukallah jedheenii bara. Namni saffii keessa dhaabbatu kun hundi akkanumatti ijanatti mure jedhu. Ko. Maali boo? Maal laaltan jee bara ammas. Bar dubbii gaa wal balleessitee bar. Maali boo maal narraa feeta? Maal lallaaltan jee. Jennaan amma namni akkana dhadhawan jee. Ahaa. Callisi jechuudhaaf jechuu beekee kanuma dubbiin akka as na guutu xiqqoo malee deebisaa kennuu deemu. Walaakinni sakattu ciniinnadheetuma usee jedhu. Nabiin hoggaa salaammate sallallahu alaihi wasallam man ilmutakallim jee eenyu moo namni reefuu akkasii jennaan ana yaa ergama Rabbii. Ani immoo anaatu akkatti na gammachiifte. Yeroo maaliif akka na gammachiifte? Jarri sun dhugumaan jara gaariidha. Yeroo kanaaf namni xiqqoo silaa ni rinci callee bara. Ana yaa erga li'annahu kijiba waan jedhan hin beekan. Na yaamee wallaahi jee namtichi sun. Wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu. Takkaa nama waa nama barsiisu akkasaa Rabbiin duniyaa irra nan agarsiifne. Nalleen oofne, nalleen arrabsine, nalleen dhooyne, walaakin qaala lii inna haadhihi salaata laa yasluxu fiihaa shay'un min kalaami nnaas. Yaa abbaa kiyya, salaanni kun haasawni namaa salaata keessatti hin ta'u. Wa innamaa hiya zikrullah wa qiraa'atul Qur'aan. Salaata keessatti wanni godhamu Rabbi faarsuu, zikrii, tasbiiha kanaatu salaata keessatti godhama. Naan jee jee. Wallaahi anna barsiisaa duniyaa kanarratti barsiisaa akka isaa Rabbi nan garsiifne jee. Amma si galee? Hoggaa waa nama barsiifnu, hoggaa nama dura dhaabbannu, hoggaa namatti waa himnu, haalli kun ulaagaa teenya ta'uudha qaba. Haalli rahmataa kun, haalli garaa namaa laafu kun, haalli namticha dogoggore kana dogoggora kana keessaa odoo inni ufitti hin beeyne baasuu. Booda namtichi jayinoometu yaa ergamaa Rabbii nahnu hadiisu ahdin bijaahiliyyaa jee bar. Gaafii biroo banee hoo bar. Gaafiin banameefi beek. Amma islaamoyne qalbiin teenya gara wanni dhihaanna gara maal jettaniin jaahiliyyummaa dhiyaanna. Minnaa rijaaluun ya'tuuna al-kuhaan warra nama waa raagu bira dhaquun jira nu bira mee kan akkamin laaltan jennaan hin dhaqin jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minnaa rijaaluun yataxayyaruun nama waa hoodatuu jira hooda sagalee bareedduu yoo argan waan fokkattuu yoo argan waan irraa hoodatan ni beekta waan irraa hoodatan. Hawaasni kun hundi waan irraa hoodatu qaba. Manguddoon isii haajaa deemtu buqqee goggoyduu yoo afaan dhufte haajaan tun hin taane jedhan. Takkaa yoo lafa gabbuusi jedhanii buqqee goggoyduu keessaa bishaan lafa dhaqu goosisanii akkasitti hafaa'uu dhabu. Shimbirroon kuruphoon bitaa fi mirga yoo dabarte haajaan hin taane jedhan. Sagalee wayii yoo dhagaye hin taane jedhan. Warri kun amma warra hoodaa jedhanii. Jaarsa hoodaa, jaartii hoodaa. Warra akkanaa jira jennaan dhaaka shay'un yajiduunahu fi anfusihim. Suni waanuma qalbii fi keessatti arganii wanni sun haajaa isaan deemaniif irraa akka isaan dhoorkin. Man raddatuhu xiyaratu an haajatihi. Namni sababaa hoodatiin haajaa silaa deemuuf takkarraa hoodatee deebi'e waan Nabi Muhammaditti bu'e irratti hin amanne jedhanii. Hoonni, falli, raayini kuni waan yeroo isaa. Rahmata Nabii garteemi wa hunaa waqfatu ma'a hadha al-mawqif al-'azim waa xiqqoo dhaabbannee yoo galaalle ejjannoo Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam naraa fiihi biwuduuhin dirretti agarra hadha at-ta'aamul al-insaani ar-rahiim akkatti Nabiin ummata kana wajji dalage sallallahu alaihi wasallam ta rahmanni keessa jiru ma'a hadhihi al-asiira namitti reefu ta booji'amte san haysu lam yarda ar-rasuulu sallallahu alaihi wasallam rahmata isii godhurraa isii gadhiisuu qofaami akka isiin kophaa siin baane laal an takhruja mufradatan kophaa siidhaa akkan baane. Bal xalaba minhaa allaa tatacajjal, hin jarjarin je'eenii, bilkhuruuji hattaa tajida min qawmihaa, hamma isiin shariika argattutti, man yakuunu thiqatan. Kuni rahmata guddaadha. Si gadhiisee deemi odoo je'ee, dubartiidha, eenyutu eenyu wajji deemti? Dubartiin rakkoon tanarra jabduu isii mudachuutu mala. Rahmata nabii keenya irraa. Bal inna rahmatahu tajaawazat albashara, rahmanni nabii nama bira dabarteet beeyladaa dhaqqabde. Litasila ila dawaabbi wal an'aam, beeyladaa dhaqqabde, wa ila xayri, shimbirroo, wal hasharaat, waan lafarra bararu. Fanaraa fi siiratihi annahu yukhbiru, nabiin keenya nu odeyse, an zaaniyatin, intala takka ta badii dalaydu, sagaggaalummaa, ghafara Allaahu lahaa, ta Rabbi isii araarame, litaharruki rahmati fi qalbihaa likalbin, sababaa isiin saree tokkoof rahmata gooteef Rabbiin rahmata isii godhee jannata kenneef. Namitti hamtuun sun dheebuun isi qabdee eela bishaanii dhuftee, eela kana buutee bishaan dhuydee baate. Yoggaa isiin baate, saree tokko ka bishaan kana gubbaa fifiigee afaan eelaa kana horofa jiidhaa kana arraabu kana agarte. Yoggaa kana agarte, saricha kana dheebuu akka reefu na jirtuu santu itti jira jettee, kophee sii miilarraa baafattee, eela dhayxee, kopheetti bishaan waraabdee, ilkeen ciniintee, harka lamaaniin qabattee, hortee saricha obaafte. Rabbiin subhaanallah hujii san irraa qeebalee, faghafara lahaa, rahmata godheef. Irhamuu man fil ardi yarhamukum arraahimuuna yarhamuhum arrahmaan. Humna isiitiin maali amma wanni rahmata kana isii argachiise maali? Rahmata gara laafina sarichaaf isiin goote san Rabbiin bara arhamur raahimiini bar kana wa kalaame arhamur raahimiini be. Hanga namni rahmata walii godhuu ol Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gabrootan isaatii rahmata godhe. Akkasin namittiin sun watatajaawazu rahmatuhu albahaa'ima, rahmanni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam beeyladaa bira dabree shimbirroo dhaqqabe. Axuyuura sagiira, shimbirroo xixiqqoo, allatii laa yantaficu biha al-insaanu, ka ilmi namaa ittiin fayyadan, ka nafcihi bilbahaa'imi, akka beeylada fayyadatutti ka ittiin fayyadamne. Wal nanzur ilaa rahmatihi bi'asfuurin, shimbirroo takka boorran jedhaniini, shimbirroo mooyyee jala yaatee firii guuru, akkatti nabiin rahmata godheef. Yaquulu: man qatala usfuuran, namni shimbirroo boorran ajjeese, abathan, taphaa jecha itti taphatuuf ajjeese, haajafiimi, foon nyaatufiimi, taphumatti ajjeese, ajja ilallaahi, shimbirroon sun gama Rabbii iyyiti guyyaa qiyaamaadha: yaa Rabbi, inna fulaanan qatalanii abathan, abalu bilaashitti najjeese, walam yaqtulnii limanfa'ati, bu'aa jecha nan ajjeefne, foon fayyadatuun ajjeefne, bilaashit taphaa jecha najjeese, naa gaafadhu jetti jee shimbirroon. Silaa qalatullee ta'e dhorkaan qabu, bilaashitti najjeese, naa gaafadhu jetti jee. Guyyaa nabiin duula deeme sallallahu alaihi wasallam, shimbirroo takka tariifattee muka kanarra qubattee, sanirra qubattee olii gad fiidu arge. Sahaabaatu ilmoo jalaa fuudhe. Man fajja'a haadhihi biwaladiha, eenyutu shimbirroo tana rifachiise, ilmoo jalaa fuudhee jee? Deebisaa ilmoo sii jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanoo kalaame rahmanni isaanii kana. Innahaa arrahmatul mutajarrida, rahmata qulqullii ta'e, an ayyi hawan, fedhii lubburraa qulqulliidha, wallatii laysa min waraa'ihaa naf'un, rahmata bu'aa barbaaduun jalan jirre, bu'aa duniyaa barbaaduun keeysan jirre, walaa hadafun shakhsi, kaayoon dhunfaa ka keeysan jirre. Famaa arwacahaa min rahma, rahmanni kanaa rahmata ajaa'ibaati. Kana ka barbaachisu bu'aafii miti, bu'aafii miti, kaayoo wayiitifii miti, rahmatuma Rabbiin qalbii keessa si godhee jecha rahmata goote. Tamsahu al-aalaama, laalaa namarraa hayxi, wa tukhaffifu al-ahzaana, gaddaa fi hiraar namarraa haffalleeysiti jedhaniin. Kana gaa haalli rahmataa, rahmanni Nabii keenyalleen sallallahu aleyhi wasallam akkana fakkaata. Nuti hundi rahmata kanaan fakkeeffamuu qabna. Har'aaf gaa asumarratti dhaabna. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Amiltu su'aa wa zalamtu nafsii faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta.